Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu kabajamtoota ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nagaan keenya kan onnee irraa ka'ee iddoo jirtanitti isin haadha qabu. Kuni sagalee bosonaati. Jirtu. Hangafoota oduu. Guyyaa kaleessaa muummichi ministeera Itiyoophiyaa kabajamoo obbo Dr. Abiy Ahmad Alii haasawa ajaa'ibaa paarlamaa isaanii irratti godhanii uummanni biyyaa hundi irraa gammadee jira. Keessaa uummanni Oromoo waa'ee dirree dhawaa irratti warrummaan duraan gartee qulus qulusiin keessa jirtu hundinuu if sirreessee jira jechuudha. Akka ajaa'ibaatti. Dirreen dhawaa ta Oromoo ta'uu irratti mormiin takka hin jirtu ammoo Soomaalota keessa qubatu waliin tara taratti faraqa faraqatti bulchanii ammaas nagayaan waliin jiranii kuni rakkoo hin qabu. Jechuudhaan haasawa bal'aa godheeti jira aboo. Ta kara biraatiin hayyootiin Oromoo warreen biyya alaa tana jiran kan duraan wal quban qabne sababii Dr. Abiy irra duuluudhaaf gamaa gamanaa noolii tikeeta muratanii Awustiraaliyaa irraa, Awurooppaa irraa, Ameerikaa irraa kanneen walitti dhufaa turan hundinuu guyya guyyaadhaan diigamaa faca'aadhaa deemanii jechuu dantaa Oromoo diiguu irratti wal ta'aniiti waluma deebi'anii maasii wal qunnamuu dadhabanii jiran. Kuni maali du'aa'ii teenyaa jechuu rabbi itti kadhanna. Yaa rabbi hayyootii Oromoo tana mootummaa Oromoo tana diiguu irratti wal hin taasisinii adda fageessi, adda caccabsi, diina diiguu irratti wal taasisi, tokko godhi, karaa tokko yaasii jennaani. Kun egaa eeyba teenyaa jechuudha. Du'aa'ii teenyaa qeebalame. Warri lafaa kaanii Tigreedhaa fi Tigree TPLF, Amaara Faannoo, Eritiriyaa Sha'abiyaa warreen waa jahan kanaan wal tahan jahan irraa sadi malee hundinuu jalaa fashalte. Uummanni Tigraay nuti lolan feenuu jedhe. Uummanni Amaaraa nuti lolan feenuu jedhe. Uummanni Eritiriyaa nuti lolan feenuu jedhe. Uummanni kun uummata biyya takkaati. Kutuma takka bar kutaa sadii bar Eritiriyaan kutaa Itoophiyaa irraa taate. Tigraay akkasi, Amaariniis akkasi. Uummanni kun hundinuu nuti lolan feenuu jedhan. Warreen hoogganoonni ammoo warreen aangoo barbaadan warri akka Isayyaas kan akka kan akka Tigrootaa kun kan akka Amaarotaa kun warreen paartiin Amaaraatii fi TPLF fi Faannoon nuti lola feenaa jedhan. Kana paartiin teenya paartiin gartee badhaadhinaa itti baqiidhaa jechuudha. Isaan sadeenuu garaftee adabatti godhuudhaaf waan takka hin sodaannu. Inuman sodaatiniin siin jaabar waa takka hin yaadin. Mootummaan kun hoogganni amma harkaa qabu kun hooggansa uummata Oromooti. Itiyoophiyaa hoogganaa jira jechuudha. Akkuma Amaarri hoogganaa ture Itiyoophiyaa sana Tigreen hoogganaa turte. Eritiriyaan biyya tana bulchaa turanii amma Oromoo bulchaa jira jechuudha. Yeroo Oromoo kana Oromoon tun waan mootummaa tanaaf haaree taaneef bulchiinsaaf waan haaree taaneef takkaa bulchinee hin beeknu bara. Afaan keenya kanaan namni achi keessa taa'ee mootummaa Itoophiyaa ka Itoophiyaan bulcha jiru afaan keenya kanaan Oromoo akkam ooltan nagaya jirtu fayyaa qabdanii ee wabaaroo nagaan kaasanii namni nuun jeen jiru amma kun jechuun isaa kuni takka ta duraati haaree nutti nu baareessa ta lammadaati sammuun tun nun dhugoomsitu akka achi taa'ee namni keenya nu bulchaa. Namni keenya achi taa'ee nu bulchaa tana sammuun tun nun dhugoomsitu. Itti himi sammuu. He is leader. Liidara keenyaa jiini. Amaara finnaa jaayyoonni keenya. Amma hayyoonni keenya warri akka kabajamoo obbo Jawwee warri akka kabajamoon adda addaa kuni bakka tana namni keenya bulchuun beeku Amaara finnaa jechuun jiran ittiin dhiifnu gaa. Bar sammuu isaatu hin dhugoomsine. Achi taa'ee daanaa daraachuu yoo Itoophiyaa hizboochi hooyyo joo qofa mootii beekanii jechuudha. Sammuu teenya akkasin nu amana. Bakka san irraa hayxee sammuu sammuu akkasii san sammuu duutuu akkasii san irraa hayxee irraa kaaftee Sammuu san irraa hayxee Oromoonis bulchuu dandeessi bakka tan bakka san taa'ee afaan Oromootiin speech nurra godhuu ni dandayaa nutis harka dha'uufii ni dandeenyaa nama keenyaa fi jennee itti amanuu qabna. Kara waraanaatiinis gara cufaanuu mootummaan Oromoo tun if dandeessii sammutti himaa isin hayyoottiin Oromoo himuu diddanii haga xurii qeensa jalaa takka waa takka irraan tartan. Nama bar biyya alaa tana keessattuu nuti humaan beeknu jedhee Amaara Amaara barnoota hin qabne. Mucaa markaattoo keessaa farshoo dhugaa ture. Kan ilaa ammaa faamilii isaatuu quba hin qabne kanuma akka deemu kanuma akka isaaniiti bar. Wal fakkaattuu wal barbaaddii jette ummaan tiyya ramata rabbi haa godhuufi. Garte wal fakkaattuun wal barbaaddii. Garte akka isaanii tokko ka ka teebila irra bulaa deemu gartee harkaniiti if dura kaayanii dhiyoo tana haa hajanii afaan baranii akkana bakka takkaa ol eegan. Maaliif sammuun isaanii waan sanitti hin amantu liidarummaa kana. Oromoon liidara Oromoon namaan deemuu dandeessi godhuu dandeessi maali dandeessi akka Amaariin nuun jechaa ture san isaanis akkas jechaa jiranii jechuudha. Kunoo liidara ni dandeenya. Meeshaa bitachaa jirra. Taankii nu harkaa qaba. Baankii nu harkaa qaba. Waa hunda nu harkaa qaba. Ni bulchina. Taa'aa laalaa feetan iyyaa nu laalaa iyyaa. Iyyuu namni isin dhorka hin jiru. Sa'aa 24 onlaayinitti katabaa waan feetan barreessa. Kana namni isin dhorku hin jiru. Gaafiin Oromoo dhibbarraa dhibbatti deebi'aa jirti. Akkuma kalee haasawa mootii keenyaa agartan. Bar kuni mootiidha bar. Kabajaa rabbiin ummata Oromootti godhe Abiyyi Ahmad. Kabajaa rabbiin ummata Oromoo godhe. Kuni hannaa rabbiin ummata Oromootiin badhaase laal hannaa biyya Jimmaatiin badhaase biitti Jimmaa badhaasa kana Oromoof kennite Oromoon Itiyoophiyaaf kennite Abiyyi Ahmad Ali Itiyoophiyaan fuutee East Afrikaa guutuu addunyaatiif gumaachitee jechuudha. Nama nu barsiisaa jechaa jiran nama erganii. Akkumatti magaalaa teessan akkatti tolfattan akkumatti waan kana ikonomii tana akkanatti review godhaa jirtan akkatti waan kana godhaa jirtan akkatti waan kana dalaydan nama nu barsiisaa jedhaniiti Afrikaan nama walitti qabdee ergachaa jirti. Ganaadha Adaanesh Abeebeetii fi Shimallis nama tireen godhuu ta'a walitti qabanii nama dila tokko. Afrikaaf eebbisanii gad lakkisuu ta'an. Odootuma isin ija tanaan gartanuu. Gartee? Kuni maali? Min fadlillaahi. Abiyyi Ahmad hin baranne. Maarree maarree hin taane. Hayi. Namni hin baratin akkami hudduu qullaa akkana ala itti isin yaasa hoo? Namni hin baratin hudduu qullaa maaliif ala baqattan yoo inni barachuu baate? Gartee? Rabbiin barmoota isaarraani wa'allamnaahu min ladunnaa ilmaa jee Rabbiin. Nabiyyallaahi Khadar maal jeen bar kun Kadiir Oromootii bar. Khadiir Rabbiin nuuf kanne. Kabajaa nu godheeti ummata Itoophiyaa kabajaa godhee ummata East Afrikaa kabajaa godhe. Wa'allamnaahu min ladunnaa ilmaa jee Rabbiin sadaqa Allahu al-aziim. Beekumsa nu biraa ta'e isa barsiifannee jee. Amma hogguu akkasitti kalee taa'ee haasa'u. Yogguu akkasitti taa'ee speech godhu. Bar wooma rabbiin kanneef bar barnootuma rabbiin kanneefi. Ammoo warri aangoo barbaadu, warri bakka isaa san dhaquu barbaadu. Keessaahuu namoota garii laal hojjettoota maali moromtoota garii Oromoodhaa itti hoogwite egaa biyyiin achi dhaqe. Maaliif? Sayidaa bakka biyyi san dhaqanii afaan Oromoo dubbatanii Itoophiyaa bulchuun ni danda'anii amma nuti Itoophiyaa nuti Itoophiyaa jedhan amma. Itoophiyaan qabsooyin Itoophiyaan qabsooyin. Tunis baree barabbiiti mee quba qabaa. Silaa Oromuma keessa ta'anii waan Oromoo tana naanneessanii nu cinqan achi nurraa bahan kunno Itoophiyaatti. Gooroo gamaa saniin laalta gana agarte. Akka akkasiitii waan na dhageeffattaniif galatoomaa kunis sagalee bosonaati.